humna hin qabne wajji wal lolu jee. Maaliif jennaan yoo akkana fuutee lafa gad lakkiftee humna qabdaa suma jala ol ka'a. Ni sin duuba namni qaqallaan kun haphiin gadiin yoo fuutee dhagaan dhooyte suma jala ol ka'a. Ati hatumu jirurra isa hatumamu jirurra si hatumu jirurra dadhaba. Si hatumu jiruutu irra dadhaba uummata Oromoo kanarra gattaa'e. Si galtee ma akkasii jara keenya amma wal keessa achi fichi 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 wal keessaan fiti. Si galtee ma kanaafuu ijoolleen Suudi Arabiyaadha isin hawaasni qiyya hawaasni gaariin hawaasni qaaliin miidiyaan gargaartus hin jiru miidiyaaf qarshii takka waan isin kafalluus hin jiru nun ilaalchisu nun ilaalchisu maallaqa nuti asirraa watti guurru farshoon dhugan abbo abaluu faan ni beeytanii mi farshoon dhugu jiran maallaqa isin hin gargaarinaa waa takka hin gargaar kijiba walitti adda fudhataniiti maallaqni asii walii qabameeti Ameerikatti ergama Ameerika irraa Masri dhaqaa Masri irraa achiin bikka jiru damee dhaqaa namu adda fudhatee qiyaasa isaanii farshoon dhugu yaan takka isaan bu'aan nuu qaban hin jirtu. Nun laalchisu nuti nu laalchisu yoo laalchisees warri Washington DC fi warri Minnesota kafalaa isin maallaqa keessan dhaaba isin dhaggeeffanna. Itti geessa itti geessa abbichutti. Abbichuu nakaa nakaa qoreensi waraanini la na fixullee na jeesullee abiyyi naa wayyo maaliif du'a tiyya beekeetiin farramee cinaa ta'a abiyyi na jeesuuf deebiin farramee an kana ani bar rakkoo tiyya baran dhaabaan qabaa dhaaba dhaabaan qaba jeetiin abiyyiidha wajji wal lola dhaaba kiyya kasaree wanarraa dhorkuu hin dandeenye dhaaba kiyya ka bineensa waraabessa narraa harkisuu baasuu hin dandeenye kana maaluma abiyyi wajji wal lolachiise abbichuu kiyya abbichuu nakaa nakaa tasfaa tiyya beekeetiin na jeesuu deemta si beekee naa kofaltus na jeefta biyyi naa dhooddus na jeefta biyyi an siin beek an kofla keen amanu lola keen amanu ati guyyaa nama jeesuu kaate beektaa kara karaa Ameerika qawwee namaa bittee shuggutii waa hunda lafa keessee saafarta qottaatu biyya alaa na duubaa namni waa na duubaa du'anii gartee sabab siin beeka na biyyi keenya siin beeka ati naa kofaltuu sin amanu naa loltuu sin amanu ani muniiraan wallahi feetu koflaa wali sin amanu ani wallahi sin amanu ani sanabbaa feete gowwoomsita beektaa kanaafuu sinaa wayya sinaa wayya maaliif qalbii dhugaaf itti himeetiin abiyyiin kun nama jiisaa naas na jiisaa gartee beekeetis jala ta'usee yoomumaan du'a arraan du'a iftaan hin du'a jeessisee ta'a qalbii dhugaatti himee afaan kiyyaan hin daddaqu waan isin taane sin laaqu diimaa kiyya dhab godhee see ta'a. Dhaabaan qaba jee dhaabaa asitti hirkadhee adda bilisummaa Oromootiin qaba ani kaafaawwan qaba. Daawwit Ibsaa mooraa keessa galee nagayaan qubsiisaa dhawachuu jira. Amata meeqa maallaqa nu gaddiqee nu gaddiqee nu gaddiqee nu gaddiqee wallaahi maallaqni kiyya kaniin ijoollee Jabuutirraa maallaqa walitti qabee ijoollee daa'ima jaartiin boru arraan dhala iftaaniin dhala jettu jaarsa jalaa guuree Eeltiratti ergee isaan boqqoolloo qochisiisan waan isan isin qaba isinillee waan isan isin qaba. Dhageessanii ma sanuu ani sanuun dubbanne haa teessu garaa jennee isinii tattaa'u jira haa teessu garaa. Si galtee ma maallaqa meeqa walitti qabnee walitti qabnee walitti qabneeti guyyaa jimmata irraa jimmatatti kuma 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 torbaanitti baatitti 4000 baatitti nam tokko irraa baatitti riyaala maallaqa Jabuuti 4000 irraa guuruun ture guyyaa jimmata jimmata walitti qabee akkanatti 200,000 300,000 Eertiraa erguu ture yetaallee yetaallee gartee ma qabsoon tiyya maallaqa baasuu qofa qabsoon tiyya bu'aan isii maallaqa baasuu qofa takkaa naan deebine an ijoollee meeqaan naan jee wallahi rabbiin guyyaa edanaa kana lakkaan nagayaan nan bulchite muniira tokko mucaa tokko akkana gizee hunda qarshii 10,000 10,000 10,000 inni irraa fuudha mana faranjii dalagaa Jabuutii tanatti si galtee ma akkanaan jee maqallee kaasuun barbaachisa maqaan kaasa mucaan san faransaa jira mee si galtee ma muniiraa naan jee duba maallaqa kiyya kana gaafa Oromoon bilisoomte naaf deebiftaa naan jee gaafa Oromoon bilisoomte maallaqa kiyya kana naaf deebiftaa naan jee wallahi eessiif hin deebisaan jee si galtee ma deengadda gaafa biyyiin qabatu na bilbileeti maallaqa kiyya gaafatti kan dura wali guuruuf Oromoon bilisoomte takka takkatti gaa herrega ni qabdaa mi naan jee nagayii nagayii qabnaa mi waraqaan nu geesse darseenyi qabnaa mi maallaqa san yoom nuu deebistaa naan jaan jechuudha. Ani maallaqa san deebisuu dhiisi qabsoon Oromoo bakka irraa kaatee bakka itti deemtee hin beeku kanaa hudduu kanaa mataa kanaa tumarree beekaan jiru jechuudha. Tijaafuu dhamaanee laal waan nurra haanii nama googanii. Obboleeyyan kiyya jiruu teenya daa'imummarraa kaanee qabsuma yaaduudha. Jiruun teenya qabsuma yaadu jiruun teenya wahuma gargaaru jiruun teenya nuti yoom boqonna yoom hafuura baafanna. Tuunis dheengadda Masriin dheengadda Liibiyaan dheengadda qabsoo eegalte bara 2010 bara 2012 13 bilisoomanii nagayaan tataan galaaggalamanii Si galtee ka ajjeesanis ajjeesanii nuti keenya kun yoom ragaa yoom nu amata dhibbaaf wayi keenya kun yoom xiqqochi nu siqa yoom achi siqamee natti himaa keenya kun. Si galtee kanaafuu akka waan rabbiin waajiba nurra godhee waan rabbiin waajiba nurratti hin goone waajiba fi irratti godhuun haraam. Waajiba irratti hin godhina. Qabsoos gargaarre gargaarre ittis hirmaanne hirmaanne. Wallaahi guyyaa waraana adda bilisummaa Oromoo jala asii meeshaa isaanis asii anaa xiqqoo daa'ima hangan takkaa anaa hangan takkaa gartee magaalarraa magaalaan na ergatanii sukkara kana asiin fe'adhee si gartee ma waraana sijaaraa dhuguu na garreen sijaaraa hunda na bichisiisananii sijaaraa tan asiin fe'adhee sukkara asiin fe'adhee dhageessanii ma koshoroo asiin fe'adhee huccuu waraanaa asiin fe'adhee akka harree diitootti gartee lafarra siqaa akkasii magaalaa dhaqee namni ijoollee xiqqoodha namni na laalu hin jiru yeroo san keessatti namni maaliin deemte naan jiru hin jiru bakka isaan jiranii deemee jala deemee geessuufi ture. Gartee ma nama deemee tujjaara magaalaa adda addaa adda addaa kana ittiin erganii maallaqa boonda boondaa fuudhee akkasii bakka isaan geessanitti deemee geessuufi ture hangan takkaan ijoollee daa'ima xiqqishoo rabbiin narra ga'a. Si galtee ma abalu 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 jeetiin maqaa isinii kaasuu danda'a. Amaara gurguddaa hanganaa kanan erganii deemee irraa guuree maallaqa kana hangana hangana kana boondaa irraa guuree jala deemee gaara geessuufi ture. Anaa xiqqishoo daa'ima hangan takka anaa ol kaatee deemuu hin dandeenye miilaan hangana. Qabsoon dhiisan guutuun bishaan hin laaqamte lagan laaqamte. Kurkaan daa'imummaa san hundinuu lafa laaqame. Umriin tiyyammaa hangana geesse duuba zalaalam zalaalam kasaaruma hojjenna kasaaruma kasaaruma kasaaruma. Gowwaa bar bakka takka itti kufetti torba kufaa oola. Namni shaaxirri hogguu takka siin yoo namni godhee laalate. Kalas afaan qabatee deema. Gowwaan ammoo meena deebisi ja'a ammas itti deebisi ta'a. Boomee wallaahi kunoo meena deebisi kunoo hoo. Wallaahi anamoo wallaahi meena deebisi hoo. Min maalat no? Maal jechuun? Si galtee? Bakka tokko tokko takka takkatti kufanitti torba kufuun zabana jarraa jaarraa amma jirru kanaa miti. Jaarraa amma jirru kanaa miti. Wayifuu baddaa. Yaada itti yaada. Karamtu nu baasaa rabbi sammuu isinii kanneen jira. Karamtu nu baasaa karam laallaa. Ijoolleen daa'imni nu ni beeki. Waan isii baasu daa'imni nu ni beeki. Maa horii taatan? Hoggu takka OMN gargaara maallaqa fuudhan. Hoggu takka ABO'oof maallaqa guurra. Hoggu takka WBO'oof maallaqa guurra. Hoggu takka Dirishmarooti maallaqa. Isaanuma kana bakka sadii adda guurraa fi ABO'n dhaaba. WBO'n waraana. Kaan miseensa. Kaan maal jechuu nurra qotatanii. Nurra hawaasa kana nurra qotatanii bu'aan isaan nu buusan hin jiru silaa. Bu'aan teenya yoo jiraatte du'a iyyansa. Si galtee ma haati takka ilmoo takka dhabuudha. Maal jechuu nuti manni namaa mudhii nu shiireesse osoo isaanii dalaynu mudhii nu shiireesse faxaa nu jala kaanee tatteenya akka ciqilfadhu malee taa'uu hin danda'u. Distii gurguddoota dhiqee dhiqee dhiqeetti nama gargaara. Hay maal jechuu as kanna as kanna takbiir jahaan kaan afaan tolfatee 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 shittoo irra baasee qula us bira bisadeen nu qara'ee akka maallaqa nuti kafalluuf ol ba'a. Takbiir takbiir Allahu akbar. Mee dhaabbaa mee dhaabbaa mee dhaabbaa katabbii takkaa dhufe mee dhaabbaa maal jetti dooraala moo maallaqa dooraala obbolee keenya barreessi mee dooraala meeqa kuma Allahu akbar takbiir. Bakka jette takbiiriin quraana rabbiiti rabbi sirraa haa jaalatu garuu akkuma gisee maallaqa fuutu takbiir jettutti hogguu ijoolleen Suudi Arabiyaa rakkatte takbiir eenyu dhee sagalee taa'aaf takbiir maallaqa maan jenne aadam dantaa maan jenne wal jala beeknee jira wal jala beeknee jira waliin naqqaanee jira hin jiru hin jiru laa rabbiin hadiisni kije na dhaggeeffadha hadiisa kiyya kana isin seenaa ijoollee teenya kiyya kana dhagee hadiisa rabbiin akka jee horii miskiinaatiin osoo namni beelee ollaan kee beela jiru hajjii dhaquurra rakkataa ollaa keetii beela baasuutu irra suwaaba sii qabaa jee rabbiin. Ayaata bakka xiyyeessi isiniif hin fida boodarra dhaggeeffadhaa. Osoo yataamaan qe'ee ta'e jirtu masgiida dhaquun osoo ijoolleen masgiida keessa galtu masgiida ijaaruun haraamii jee yataamaa saniif masgiida dhaabii jee. Duratti warra keenya warqee baala muuzaa bal'ifatee achirras ibaadaan isaanii saniin qeebalamtu ala salaatu turan abbootiin teenya ala kana bal'aa kana qe'ee teenya sanatti baala haraga muuzaa ni ta'a. Qe'een teenya na diiba nuti qe'een Oromiyaa tun hundi ni urgooyti. Ililli qabdi ni urgooyti. Achi afatanii hojii salaatan hin ta'u yataamaa rooba keessaa galchitee bikkatti aduu qabattu. Masgiida ijaaruu maaltu fide? Osoo namni beelawaa meeqa jiru, osoo namni ala galuu rooba keessa galuu, osoo namni aduu keessa galuu, osoo yataamaa meeqa miskiinni jiru masgiida ijaaruu maaltu fide? Maaltu fide? Hogguu teetii siree tolfattee ijoollee tee biyya alatti qaraasisuu kutte as deebitee takbiir fuutee masgiida nu ijaarte. Salaatan feenu nuti salaata ala salaannaa. Ala salaan salaanni salaata ibaadaa bakka feete salaati. Bakka feete rabbiin sirraa qeebala. Bakkuma feete rabbiin sirraa qeebala. Si galtee ma? Dura walii taana wal taana. Dura waan asaanu nama beelee beela baasu. Nama rakkate rakkataa baasu. Hajji hoggu 7 deebitaa barate. Keessa suuraa koo uffata. Habiibi. Hoggu 7 asiin huccuu gurraatti adii uffattee ka ollaa kee miskiinni waan nyaatu hin qabne. Ka ollaa kee uummanni kana ibiddarra bulu ati hajjii deebitaa bara. Ala abbaa baluu tokko hajji kute gurra barbaada. Gurra barbaada moo so'aa rabbii barbaada hajjii san dhayiteeti. Natti himi kaa. Mee natti himi kaa rabbii si uume sodaadhu. Ati hajjii san dhufte diliif irraa buusuufi moo? Maallaqa hajjiin dhaytu san maallaqa itti liiftiin qortee makkaa keessa deddeemtuun san maallaqa xayyaaraan qortu san ijoollee yataamaa ollaa keetii meeqaa beela jira bar meeqaa bar beela jira si galtee ma huccuun ijoollee teetii taate takbiir jettee maallaqa as gubbaa oli guurtu Ameerikaa dhayxee maallaqa guurtu Kanaadaa dhayxee maallaqa guurtu Istoraaliyaa dhayxee maallaqa guurtu biyya Arabaa dhuftee maallaqa guurtu olii gad deemtee makiinaa sii kannan olii gad deemtee baaskila sii kannan baajaaj sii bitan si galtee ma ijoollee meeqaa bar manan qabanii ala galaa bar bar ijoollee meeqaa bakka seentu dhabdee bar tatta'a bar haadha ilmoo meeqaa ijoollee waan qoonqootti kannitu dhabdee bar mana kee jala mana kee jala gartee ollaa keessan meeqaa jira barati hajjiitti dhufte xayyaara kortee huccuu adii fannifattee asii abbaa baluu tokko hajji kutee sanuu bar gisee ol seentu gartee dhufanii si ilaalan miskiinummaan kun baga rabbi isinirraa haa qeebalu gaa abbaa baluu ee salaam alaikum eebalee bar hajjii dhufne jarri akkas jettuun san laaqana hin nyaanne ganama kana ka dhufee achi silaalee si bira ta'u sana laaqana hin nyaanne ati hajjii dhayitee dhufte Allahu ala isaan laaqana hin nyaanne wallaahi si galtee ma rabbiin sirraa qeebala wallaahi wabillaahi watallaahi walkariim kitaaba muniiraatiin si kakadha kitaaba muniiraatiin si kakadha dhageessee ma jannata hin agartu ati jannata hin agartu hin laalin hin agartu jannata si galtee ma hajjii osoo ni deebitaa mi 77 deebite osoo miskiinni qe'ee keeti beelahu osoo rakkataan qe'ee kee jiru hajjii hoggu 77 dhaqi hin suuftu jannata. Haadha ilmoo takka rakkattuu takka yoo beela baafte wallaahi rabbiin duniyaa fi akhiratti dilii si araarama. Tana kitaaba muniiraati. Tana kitaaba muniiraati. Maaliif kitaaba waan hin beekneef jecha kitaaba kiyya akkas jedhe. Si galtee ma? Eega an akkasitti yaada. Osoo yataamaan meeqa miskiinni meeqa amma keessaa ijoolleen Suudi Arabiyaa irraa galte tun bara dheengaddaa galan tuni wallaahi rakkoo isaan itti jiran ijoolleen Suudi Arabiyaa warra jaarsaa jaartiin bakka takkatti hidhamanii galan ka osoo waa gargaaranii galan dhaqanii dirree dhawaa tana keessa qubatan dhaqanii biyya adda addaa tana keessa qubatan biyya sanii qeebaluu didde rakkoo isaan itti jiran dalagatuun beekan biyya namaa tana dalaguu turanii asii galanii waan qaban kannanii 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 fixanii harka qullaa galan jaartiin buna gurgurti bunni isiin gurgurtuu kun kiraa manaa irraan kafalu inni wayii hammaala qoonqo ijoollee qaraasifachuu dhiisii nyaata nyaatanii hin bulan duba kana ati asiin itti hiite si galtee ma sanuu akka waan ifii dalagattee hajjiin dhufteetti maallaqa takbiir jettee guurte maallaqa biyyarra deemtee guurte maallaqa hawaasa keenyarra deemtee guurte ijoollee tee biyya biraa Makkaa fi Madiinaa Istoraaliyaa fi Kanaadaa keessa barsiifattee ati huccuu maamudii asiin nutti gixxim if gootee Makkaa hoggu lamaa sadi nu dhuftaa jechuu hajjii ati si kaa qeebalaa ni qeebalettee yaadda jahannama seentaati wallaahi jahannama seentaati jahannama ibidda ibiddaa olin seenta anaa siin jee muniiraa anaa siin jee si galtee rakkataa rakkoo baasi rakkataa rakkoo baasi beelawaa jannata seenuu feetaa karaa gabaabaa naa si himaa koo karaa gabaabaa naa sitti himaa kootu karaa gabaabaa jannata seenuu feetaa karaa qaxxaamuraan karaa qaxxaamura sin dhibneen jannata seenuu feetanii anaa gaafadhaa anaa isin hima karaa gabaabaa jannata ittiin dhaqan karaa gabaabaa jannata ittiin dhaqan as kan gurra kee waan qabdurraa ollaa hiraata nyaate osoo hin ta'in ka agabuu bule kan miskiinni kun walirra jira laa miskiina miskiina miskiinaa jira miskiinaa jira miskiina miskiinaa jira miskiina miskiina miskiinaa jira miskiina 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 miskiinaa jira dhageessee ma miskiina hogguun siin jiru nama hiraataa fi laaqana qabu miskiina miskiina hogguun siin jiru ka hiraata nyaatee faxara nyaatini miskiina miskiina ka siin jiru ka hiraata nyaatee faxaraa fi laaqana nyaatini miskiina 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 gula gula ma siin jee gusa dirra deebi'ee siin jee ka manaas hin qabne ka qoonqoos hin qabne ka bakka galuus hin qabne sani dura sanirraa ol jalqabi laa miskiina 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 san waa gargaari wojjoo xiqqoo takka dhaabiif maallaqa hajjiin dheetu sanirraa aduu keessaa akka xiqqisho rooba keessaa xiqqisho kana mataatti qabatan wojjoo xiqqoo takka qorqorroo siingoo 8 takbiir illee jettu keetirraa illee taatu silaa hunda takbiir jettee fidda waluma waluma kuma feete oofiti Maallaqa namarraa fuutuu fi ifii qabduus walitti dabali. Goojjoo xiqqoo takka jaarii fi nama lama yataamaa mana san keessa ol galchi. Aduu firoobarraa Rabbiin guyyaa qiyaamaa jannata keessatti mana san si ijaara fooqii. Qabadhu karaa gabaabatti jannataan seenanii. Yataamaa haadha dullattii jira ta ilmaan takka hin qabne fixattee ona keessa kophaa ciiftu. Ta waan ganyaattee dhugdu bishaan xaliila hin qabne. San uffatatti biti bakka ciiftu san yoo qaqqabaatu taate firaasha jala kaayi achirraa ganamuu kubzii takka lama yoo jaartiin teessee kannite takka jaartii sanii kanni bishaan burcuqqoo takka yoo bishaan siqiche irraa dhugii kanniif Rabbiin jannata keessatti sadaqaan ta'e maqbuuli. Si galtee ma nama rakkate barbaadi rakkoo baasi. Rakkataa barbaadi rakkoo baasi. Asii ifiitee barka miskiinni yataamaan ollaa mana isaanii jiru haadhaa fi abbaa fuudhee Ameerika guuree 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 umma guyyaa akkanaa jaayiza ta'e xayyaarri siif dhufaa baabaas fuudhi ummaas fuudhi ijoollee fixee haadhaa fi abbaa fuudhanii achi geessan. Ollaa bakka itti dhalatan san yataamaa fi miskiina san osoo garagalanii ilaale bar ollaan haqa namarraa qaba. Ollaan bar bar dhagaye hayni ollaa jaba rabbichi. Muniiraan isiniin jaantuni dhuguma rabbitti Muniiraan isiniin jaantuni akka waan qaraatee beektu takka na fakkaatti. Hayni ollaa jaba rabbi dubbate. Hayni ollaa gaafa ati daa'ima gaafa ati afraniin lafa deemtu ka ummaan tee laga dhaqachuuf ollarra si dhiifte ka sila ati bineensa nyaattee duutu ka sila ati waa afaan kaattee duutu ollaa si tiisuu ture bara. Arra ati ollaa san achi dhiiftee ollaa miskiina achi dhiiftee haadhaa fi abbaa kee biraa guurtee Ameerikaa geessite. Ollaa sanas deebitee laalle. Haadhaa fi abbaa keetii wajjin dhuftee Makkaa keessa bashannanta. Ollaa keessa wallaahi sirraan qeebalamtu wajjin hin kijibin. Hin qeebalamtu wajjin. Tana Muniiraa siin jee. Hajjiin teessan foo. Hayni ollaa jaba. Feetu Austraaliyaa miti, feetu Kanaadaa miti, feetu Suudii miti, feetu biyya feete jiraadhu. Dura ollaa keessan ka gaafa duraa itti dhalattee itti guddatte san gartee waa godhiif. Waa godhiif rakkoo isaanii gaafadhu, rakkoo isaanii hubadhu, akka nyaatan gaafadhu. Obboleeyyan kee kan wajjin gaafa duraa olla guddattan san arra Rabbiin hireen si gootee Ameerikaa fi Austraaliyaa si geessiteeti. Nasiibni Rabbi carraa si mudee, carraan kee gaarii si tolee, abbaan Rabbiin abbaa carraa nama godhuun gaariidha. Ijoolleen san duuba har'a bakka san jirti. Achumatti miskiinummaa haadhaa fi abbaarraa dhalatanii miskiinummaa haadhaa fi abbaa san dhaalanii daaraa haadhaa fi abbaan keessa turan keessa gangalachuu jiran irraa har'a ati nasiibni kee ifi si baaseeti warra keetillee achi guure. Ati kaatee ijoon marxoo ati gitti gootee haadhaa fi abbaa kee hajjii geessitee kan yataamaa ganda keessanii san miskiina san hin laalin Makkaa keessa olii gadi deemtee suuraa naa kaatee boosti goota. Bilaash maallaqa kee hin balleessin. Galatatti hin qabdu azaabatti jannatatti hin seentu itti gubatta malee. Tun hadiisa Muniiraadha. Wallahi hadiisa Muniiraadha kun hadiisa Muniiraa jeniin hadiisa Muniira sahiya jeniin kana. Dhageessee maaliif ayaata shakkotiin hogguu himtu ayaata ayaata 82 12 8 jettee himti ayaata waan hin beekne jecha ani walumaa galatti hadiisa Muniiraati kun. Eegaltee moo akkasii jechuudha. Rabbiin waa hunda caalaa haqa ollaa dubbate. Haqa ollaa, haqa ollaa, ollaa jeelaal, ollaa. Guyyaa akkasi dura gabbuutee qabrii kana keessa gad seente waanni inni dura si gaafatu salaata. Ibaadaa. Si galtee amma ibaadaa dura ollaan isaa dura olla si gaafataa huna fakkaatee dura sha'ata si gaafata dhiiroo akkam jara keenya. Hayni ollaa walumaa galatti hayni ollaa jaba. Rabbiin ollaa qabriitti illee si gaafata. Ollaa ati amma kanatti dhiroo gandi keenya tokko numa jirani ollaan keenya ka dura tokko wallaahi hin beeknu dhiroo akkami jiran awoo nagahuma kaayiiti. Achi dhiisi haadhaa fi abbaa kee achi dhiisi achi waliin masruufi waan qabdu qarshii 5000 ummaa teeti ergi qarshii 5000 abbaa keeti ergi qarshii 1000 takka ollaa keessanii ergi. Isaanis nama akka isaaniiti carraa si godhe malee atis silaa ka daaraa san keessa taa'u carraa si godhe malee atis daaraa san keessa teessu. Si galtee amma ergiif. Biyya maallaqaa Rabbi si geesse, biyya mirgaa Rabbi si geesse, biyya gaarii keessa jirta. Ergiif ollaa kee. Waan birallee yoo dhabde qarshiin takka dooraallee takka biyya teenyatti maallaqa meeqa? Kubzii bitaa guyyaa tokko gammachiisi. Hayni ollaa jaba. Si galtee moo? Muniiraan akkasi beeyti. Taaniyan isin warri sa'aa 24 TikTok kanarraa Facebook kanarraa takbiir Allahu akbar jettan gurra keessan na dhaggeeffadha as qaba gurra keessan likkittiin isinitti himani Muniiraan dachii na jalaan martani samii na jalaan murtan yoo gartee Muniiraa wayii goona jettan waan samii gallakki waan laal jalaa hiiqaa wallaahi waan harkaa naa qabdan yoon ajjeesuu dandeessan jalaa hiiqaa haqa rabbii dubbadheetiin du'a dhageessee moo nuti takkaan dhageenye nama nama liqii namaatiin masgiida dhaqus nama liqii namaatiin hajjii dhaqee rabbiin irraa qeebalees hin dhageenye. Dhageessee moo nama liqii fuudhee nama kadhatee hajjii dhaqus takkaan dhageenye nuti. Hajjiin rabbiin akka jee amanti shan shan si galteema shanan keessaa takka fardii miti. Hajjiin fardii miti. Hajjiin daruurii miti. Yoo qabaatte je yoo qabaatte. Si galteema sanumaa yoo qabaatte waan gandi keetii fi ollaan kee nyaatanii dhugan gartee irraa si hafte dirqama sirra godhe. Sanumaa ni beektani isaan hadiisa maal isin hima ni beektani ni beektani caala beektani nama hadiisa isinitti himu ni beektani beekaa jalina dalaydanii beekaa gulula marattanii jalina dalaydanii ummata jajalla ummata jajalla ani isin irra qajeeltu ban wallaahi isin irra qajeeltu yeroo amma jiru sanatti aniin isin agartan tuni wallaahi rakkataa biran kutu beelawaa biran kutu nama huccuu kafana ifii isiniif hin malee himne ani wallaahi kafana kiyya kana baaseetiin itti kannee qullaa deeman nama waanin akkana ganyaadhu kana tijjaa kanii ifii namaa kan kana yoo dhabe ifii agabeetiin nama nyaachisan. Lubbuu tiyyaaf jee waa ka'ee nama kadhadhu yoo ati rakkattee dhufte sadaqaan sii kadhadha garuu tiyyaaf jeen kadhadhu ati rakkattee na dhufti taanaan gabbeetiin sii kadhadha gandaa arabaa ganda ollaa kanaan kadhadhee nama nyaachisan. Tiyyaaf moo kadhadhu. Si galtee ma kanii ifii hin qabne jechuu itta sii kadhachuu kana waliin yaaddanii isin. Ana qofaam ijoolleen biyya arabaa hundumaa akkasii maasii hundumaa akkasii garaa laafa isinuu ni beektanii. Ni galtee ma akkasii jechuu. Sareen aayyoon suuroo qalliftee jennaani suuroo layyoo goote jennaan akka wal geessu goote. Sareen maaliif akkana goote jennaan akka huubaa wajjin jennaan beekaatii huubaa wajjin nyaadhaati akka barakatuufi. Nuti hogguu isin asiin qab nu gootanii nu garabtan akka nama hin beeknetti. Ustaad assalaamu alaikum rakkoon qabu sheekha wallaahi rakkoon qabu baay'een qaballaa. Wallaalati wallahi hojii teessan ni beekna nuti waa hunda ni beekna hojii teessan osoo beeknu waa hunda bitaa gootan qanina isin beekna wallahi nuti hojii teessan guutuu isin beekna nuti galteema waan takka qofa ta'e isin irraa isin kabajuu qabna nuti waan takka qofa ta'e isin kabajnee asirratti isin jaanuuf waan isin danuu isin nu gootan tana guutuu waan takka qofaaf isin dhabne takka dira akka nu dagattan akka nurraan daganne danuu isin nu godhuu jirtan tana guutuu ni beekna nuti. Ammoo maaliif isin dhabna waan takkaaf isin dhabna. Sababni isaa maali? Sababa isin itti diin babal'iftanii ijoollee teenya diin nu barsiiftan. Quraanuma kana aliifii fi baa nu barsiistan. Diin kana sababsattanii deemtan dharaan deemtanii dhugaan deemtanuu maqaa diiniitiin deemtanii sababa diin keenya jaalannu sababa diin keenya kabajnuuf isin kabajaa jirra. Waan san hin ta'in akka keenya nyaatanii udaantan akka keenya fincaantan akka keenyatti sammuu qabdanii akka keessanii sammuu qabna waan isin barattan barachuu dandeenya. Takkittii tana qofaaf isin kabajnee matarratti isin yaa'u jirra. Keessa kuttanii hizaaba ala nutti hin bayinaa. Makkabar xurnu wal kabanya wal kabanya qiyaasa keessan hin irraanfatinaa. Osoo ollaan keessan beela jiru lammada hajji yoo dhaytan akkana isin gad deebifna laal mataa keessan. Osoo ollaan keenya nuti namni keenya beela jiru ci keessa rakkataan keenya jiru garteema ka osoo ollaa keetii waan ni nyaattu dhugan hin jirre ati asii hajjii naa dhuftu akkana si gad deebifna. Si galteema akkasi akkasi walii tateenyee jirra. Wal saaxilu wal saaxilaati wal saaxilu wal saaxilaati. Akkasi. Ammoo ta'aa gargaarsiisa hawaasa keenya hawaasa Oromoodha. Hogguu waa kennitan hogguu waa gargaartan maallaqa keessan baasuun eegal oolle waan akka qaburra baasaa waan akka qaburratti maallaqni keessan humni laal bar huccuun tunuu miicaa lakkaawwatti jara keenya huccuun tunuu miicaa lakkaawwatti humniti teenya tun arra qabna malee boru nu jalaa qotti. Meemmaan bara deengaddaa gaafaan biyya tana bara 2007 Suudii dhufe gaara kamis mishee kana dhiirti na duran baatu akkattiin fiigaa dhufe laal bara 2015 dhufe katti aanus galee baara baarri gara bummaa karaa naa godhe as deebi'e hoggaan as deebi'u ganda kiyyaa fi warra kiyya guutuu abaaraatiin dhufe deemuu dadhabee jechuudha taraa boodaa tana taraa lammataa karattiin du'a sadaffaa amma karattiin du'a jechuudha rabbiin na oofini silaa jechuudha rabbiin nu dhaqan oofini karattiin du'a jechuudha akkasi miica lakkaawwatti bifti namaa tun miica lakkaawwatti humniti namaa tun miica lakkaawwatti dulloomaa yaani umri ta'e dhumaa ammaa dhumte dhumaa yaani. Sigalteem akka bara kaanii bara deengaddaan jirtu akka bara deengaddaa arran jirtu. Kanaafuu maaltu nu baasaree maallaqa keessan kana ka amma dura waan qote qote waan qote qote waan qote galaanni haa fuudhu waan qoterraa namni waan gaarii barata. Dhageessanii waan qoterraa namni waan gaarii barata. Isin barnoota if duuba baratin akaaf dura baradhaa waa barattan. Maaluma Oromooti keessa if duuba namni kamuu waa barata if dura barachaa deema namni. Isin if duuba barattanii ijoolleen biyya arabaa tun if duuba dhiisaa if dura baradhaa. Ishaada wayi maal taatan namni isin gargaartan kamtu isin gargaare lubbu namni isin gargaaraa jirtan kamtu isin gargaare mana hidhaa kana keessa nuuf dararama Mana hidhaa keessatti, mana hidhaa dhalaa mana ifii keessattuu guyyatti yoo hoggulama butaan taan jirjiiranne. Guyyaa tokko yoo jirti taganama kaayyate galgal tagalkan itti bulte dhalaan ganama butaan taa qaama dhiqattee firaa jirjiirti. Ni beektanii mi tana? Namuu beeka bartana. Qaamni dhalaadhaa ni beektanii mi ni urkaa. Tana baat amata guutuu butaan taa takkaan hidhamtee amata guutuu sarakkitiin irra injirooytee irra dhumtee gartee ma miila isiirra adiin gartee waan baatii irra yaati. Mana hidhaa keessa jirti eenyu sagalee nu ta'e. Namni du'ee bar du'e, namni du'ee biyyee jala seene bar raawwate, duuti boodaa sin ooltu kuni. An nama du'eef hirrifadhu duraattumaa'u. An namni na hirrifadhuuf nama dhukkubsateef, nama rakkateef hirrifadha. An namni takka duunaan wallaahi hirrifadhuuf innis hin boo'u ban. Nama hanga inni jiruu hirrifadhaa ban. Hanga inni dhukkubsatuu hirrifadhaaf, hanga inni rakkatee hirrifadhaaf. Guyyaa namni san du'e an fayye. Fira kiyya amma ijoollee obboleeyyan kiyya guutuun hin awwaale an. An addunyaa kanarraa obboleeyyan tokko hin qabu, obboleessaas hin qabu, obboleettis hin qabu an. Abbaas hin qabu an. Si galtee amma? Dhugumatti hunda niin awwaale. Osumaan akkanaa tanaan awwaale. Osumaan guddoo tanaatiin dheengadduma awwaale. Amatuma amatatti guyyaa isaan dhukkubsatan san bira dhaabbadheetiin olii gad qabadhee haakima geeffadhee karaa Rabbiin dhufte hundaanuu geeffadhee ta Rabbii dhufnaan na harkaa fudhatte sheenaan qabu. Takka sheenaan qabu. Si galtee amma? Akkasi. Nama jiru gizee jiru olii gad qabatanii olii gad qaban malee hoggaa ati duute maal sii godha namni? Waa takka siif hin godhu. Ijoolleen biyya arabaa yeroo hunda nama gargaarra. Bar waan biraa bitaniifi yoo gaafatte akki jaan namni tokkoffaatti sa isin gowwaadha, gowwuma namni gowwuma namni gizee faarse waa kanna gowwaani way ati bar yaa balu kan amaarri gaafa duraa akka nu godhu biyya teenyatti gosh lije lije absh gosh lije a a a a a lije akkasitti haadhaaf abbaa keenya qoraan guursisuu turan goobas weezero goobas qoraan kana isiin mooyyii tumsiisan inni qoraan cabsa goshiin tun ta amaaraati gartee teenyaa miti. Oromoon an amma yoo na faarsite sitti hin haaraawan. Muniiraayyee habiibtii lubbuu jennaan akkati waan narra barbaaddun si beekaan. Filima akkasii nan seenu an. An yoo na arrabsite irra waa narra arkatta. Wallaahi yoo na arrabsite irra waa narra arkatta na faarsuu irra. Akkas ta'uu qabi Oromoon. Abshaalummaa ta'uun gaarii, abshaala ta'a, abshaala ta'a. Gartee immoo ijoollee biyya arabaa wanni kannaa waan ni ga'u hin jirtu. Bar warra waa kannuun beekame. Akkas nuun ja'anii mi hoodha. Isaan maan kanne? Isaan maaliif hin kannine? Kannuun beekamne nuti wallaahi. Haa darba dandamee laguma roro wasma badu wil wal dhaloota Soomaalee. Dhageessanii immoo. Kanaafuu ijoollee Suudi Arabiyaa sagalee deena waraabaa bir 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 godha waliin gaalan. OBN fi OMN waan ni gargaaru miidiyaan takka hin jiru. Miidiyaa ni qabna, miidiyaa mataa keenyaa. Gartee ma kattiin haasofnu kattiin sagalee wal bira geenyu ni qabna. Sigaltee ma ni qabna. Kanaafuu miidiyaan nun barbaachisu. Miidiyaan maallaqa keenya nurraa guuree farshootti dhugu nun barbaachisu. Miidiyaan Ameerikaa keessa taa'ee hamburgerii itti nyaatu maallaqa keenya nun barbaachisu. Hamburger itti haa nyaatu, farshoos itti haa dhugu. Silaa sagalee nuuf ta'e rakkoon qabu. Silaa nu bira dhaabbatee bakka rakkannetti rakkoon qabu. Ni gargaarra waan keenya. Miidiyaan yeroo nuti rakkanne nu dhokotu. Hogguu rakkate as ba'u nun barbaachisu. Miidiyaan yeroo dantaa isaa as ba'u yeroo dantaa teenyaa nu dhokotu nun barbaachisu. Nun barbaachisu. Takka nun barbaachisu. Nuus hin ilaalchisu. Nuus hin ilaalchisu. Sigaltee maa? Miidiyaa banannus gana. Hawaasni miidiyaa banatus gana. Miidiyaa saba isaatiif yaadu. Miidiyaa deemee baadiyyaa fi katamaa fi magaalaan akkatti ooltee itti bultu ol baasee dalayduu itti godhee sadarkaadhaan. Yoo biyya san keessatti illee miidiyaan kun dhorkaa ta'e namni maanta social media keessaa wal qunnama. Viidiyoo waraabanii baadiyyaa keessa nama tokkoof damooza kannanii ka Walloo Wallotti, ka Wallaggaa Wallaggatti, ka Shawaa Shawatti, ka Booranaa Booranatti, ka Gujii Gujiitti, ka Karrayyuu Karrayyuutti, ka Harargee Harargee walumaa galatti akkasi miidiyaa facaasanii maallaqas nurraa guuruu silaa kan nu jirraami guuranii viidiyoo waraabanii yoo gabaasa nu galchan hawaasni keenya akkatti oole akkatti bule yoo nu galchan Suudi Arabiyaa tana keessaa ijoollee biyya Arabaa rakkattuu maallaqa baaftu sanaas yoo deemanii nu qoratan ta mana Araba duutu ta madaan fannifte jala deemanii nu qoratanii yoo nu baasan rakkoo nama keenyaa yoo nu as baasan gargaaruutti jirra. Yoo duraan 2000 kafalla irra 5000 kafalla. Yoo duraan 1000 kafalla irra 2000 kafalla. Rakkoon qabu. Miidiyaan kuni miidiyaa keenya jennaan. Miidiyaa guyyaa dantaasaa as bahee waa nu gaafatu. Guyyaa dantaa galanni akka jibar Jawaar Mohammad galanni mooyyee darbaadha jee darbaa akka dhiitee laa. Gizee tutuma tana kana dhiita mooyyee. Akkas taanee jechuun miti.